አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። የተከበራችሁ ከአጥናፍ እስከ አጥናፍ የምትገኙት ወንድምና እህቶች፣ ያው እንደምታወቀው ያው የምንገኝበት የተከበረ ቦታ፣ የተከበረ ወር፣ የተከበረች ቀን 23ኛ ረመዳን 1439ኛ ላይ እንገኛለን። ያው ቅድም ከሰላት በፊት አንድ የሆነ ነገር አንስተን ነበረ። ምክንያቱም ወላጅ አልባ የሆነ የሀገራችን ሙስሊም ጉዳይ ዛሬም መጠየቅ እንጂ መልስ ያላገኘለት ጉዳይ አንስተን በኦሮምኛ ስናስተላልፍ የነበረው መልእክት ነው። ያም ብሎ ማለት ሀይዋናት እንዳሉ የተፈጥሯቸው መሪ አላቸው ከዝንብ በስተቀር ማለት ነው። እኛና ዝንብ ብቻ መሪ የለንም። ከሀይዋናት ከዛ ጋር መመደባችን ያው የሚዲያ ቃላት ባይሆንም ግድ የምጠቀምበት ነገር ያው ጫን ያለ ነገር እንዲሆን ለማድረግ ያህል እንጂ ከዛ ጋር ለማመሳሰል አይደለም። ዝንብ በተፈጥሮዋ መሪ የላትም ይባላል። መሪ እንደሷ የሚበዛ የለም ዓለም ላይ፣ እንደሷ ደግሞ ያለ መሪ ይኖራል። ስለዚህ ነው የምትናቀው። ስለዚህ ነው የምትሰደበው። በየትም ቦታ የምትገኘው የእርጎ ዝንብ እየተባለች የምትሰደበው መሪ አልባ በመሆኗ ማለት ነው። ተከራካሪ የላትም፣ ምንም ነገር የላትም። ወላጅ ያው ይወልዳል፣ ያው እስክትሞት ድረስ እንደተናቀች የምትኖር ዝንብ ብቻ ናት ይባላል። እና ያን ያመጣንበት ምክንያት እኛ የሀገራችን ሙስሊሞች እንቀናለን። እዚህ የምንገኘው መካ ውስጥ ሰዎች ከየዓለማት ተሰባስበው ለዑምራም ሆነ ለሐጅ እዚህ በሚገኙበት ጊዜ ህፃናቶችን ይዘው እኛ ሀገር መብት እኛ ሀገር የሌለ ነገር ማለት ነው፣ ለእኛ የሌለ ነገር እዚህ ብዙ ነገሮችን ነው የምናየው። ህፃናቶች ተከብረው መብታቸው ሆቴል ተይዞላቸው ሐጅም ሆነ ዑምራ የወጡለትን ዓላማ በስኬታማ መሪ ስላላቸው የሚመለሱበት ሁኔታ ስናይ እንቀናለን። መሆን ስላልቻለን ሳይሆን እንዴት እንደምንሆን ግራ ስለገባን ይመስለኛል። ስለዚህ ዛሬ ላይ ትናንትና አባቶቻችንን አንስተው ሲነጋገሩ የነበሩት፣ ሲጠይቁ የነበሩት መብት ባለማግኘቱ እኛም ጥያቄው መብት መልስ ካላገኘ በእኛ ላይ ወደ ልጆቻችንን የምናስተላልፍበት ሩቅ አይሆንም። ስለዚህ ዛሬው ልናስብበት፣ ልናስብለት የምንኖርለት እስላም ነውና ይገባል፣ ግድ ነው እላለሁ። ስለዚህ ሀይደር መልእክት አለኝ ይላል። ከሐጅ ጋር የተያያዙ ብዙ በደሎች ሲፈጸሙብን ቅድም ወንድሜ አህመዲን ጀበል ያነሳው ነገር ነበረ። የአውሮፕላን ቲኬት ሐጅና ዑምራ ስደርስ ቅርብ ጊዜ ሐጅና ዑምራ እስከ 30 ሺህ የኢትዮጵያ አየር መንገድ ያደረሰበት ሁኔታ አለ ይባላል። እኛ ደግሞ በሌላ አየር መንገድ 13,600 ምናምን ከፍለን የመጣ ነው። በሐጅ ጊዜ ለሙስሊሙ ህብረተሰብ ብዙ ነገሮች እጥፍ ተደርገው ይሰራል። እጥፍ ተደርጎ እንዲከፈል ይደረጋል። ወገቤ እስክንል ድረስ፣ አንችልም እስክንል ድረስ፣ መስዋዕትነት ከፍለን የምንመጣውን ሐጅም ሆነ ዑምራ ትዕግስታችን እስክሟጠጥ እዚህም ደርሰን አንድም ጊዜ የተደሰተ ሁጃጅ ሳናይ ወደ ሀገር ቤት እንመለሳለን። ግን እስከ መቼ? መቼ ነው ይሄ ጥያቄ መልስ የሚያገኘው የሚል እስኪ ሀይደር ደግሞ ከዚህ የበለጠ information አለኝ፣ እኛም እናውቃለን information ኑን። እስኪ። ብስሚላህ ራህማን ራሂም። ያው ዞሮ ዞሮ የኛ ዋና ችግራችን በመጅሊስ ላይ ነው የምንጠለጠለው። የኢትዮጵያ ሙስሊም መጅሊሱ ካልተስተካከለ በስተቀር ችግሮቻችን ሊስተካከሉ አይችሉም። እኛ የያዝነው መጅሊስ የሚከፋፍል እንጂ አንድ የማያደርግ፣ የሚያፈርስ እንጂ የማይገነባ፣ እንኳን ይህን የመሰለ ታሪካዊት ሀገር ኢትዮጵያ የሁለት ሂጅራ ሀገር መምራት ይቅርና ራሳቸውን መምራት የማይችሉ፣ ቤተሰቦቻቸውን መምራት የማይችሉ፣ ሞራልና ብቃት የሌላቸው፣ በዲን የዲን እውቀት የሌላቸው፣ academically በአካዳሚ እውቀት የሌላቸው፣ በባህሪ ጥሩ ስነ ምግባር የሌላቸው፣ በየጫት ቤትና በየሰፈሩ የሚገኙ፣ ቅድም ኡስታዛችን ኡስታዝ አህመዲን እንደገለጸው የተደራጁ ሽፍቶች ማለት ነው። ከየት እንደመጡ የማናቅ፣ ማን እንዳመጣቸው የማናቅ፣ በጓሮ በር መጥቶ በእኛ ላይ ከላይ ተጭኖብን ቁጭ ብሏል። ከዛ የተነሳ ነው ታዲያ ያ ሁሉ ሙስሊም ማለት ነው። ኢትዮጵያ ሙስሊም ማለት እኮ ለዓለም ሙስሊም ባለዕዳ እኮ፣ ዓለም ሙስሊም ለእኛ ባለዕዳ ነው። ነቢያችን ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ሰሃቦቻችን ያስተናገድን የተቀበልን ሰዎች ነን። የነጃሺ ሀገር ሰዎች ነን። ቢላል ከኛ ነው ያለው። ኡሙ አይመን በረካ ረዲየላሁ ዐንሃ ነቢያችን ያሳደገችው ሀበሻ ናት። ኡሳመት ብን ዘይድ የአላህ መልእክተኛ ወዳጅ። ሀበሻ ነው። ይሄ ሁሉ ታሪክ ይዘን እኛ ወደ ኋላ ቀርተናል። በጣም በሚገርም አይነት ሁኔታ መጅሊስ እኛን ከመከፋፈሉ፣ እኛን ከማፍረሱ ጋር በተጨማሪ ስናይ፣ ወላሂ ሐጅ የሚመጡ፣ ቅድም ኡስታዝ ራያ እንደገለጸ፣ ሐጅ መጥቶ ሐጅ ሳያደርጉ የሚሄዱ ወንድሞች አሉ፣ አባቶች አሉ። ሐጅ መጥቶ መጅሊስ ያ ሁሉ ሺህ ብር ተቀብሎ፣ ሆቴል ይይዛለሁ ብሎ ለሆቴል ብር ተቀብሎ፣ ለሚና ቦታ ተቀብሎ፣ ለሚና ከይማ ድንኳን ተቀብሎ፣ ሁሉንም አስተናግዳለሁ ብሎ ከተቀበለ በኋላ ሐጅ አረፋ ላይ ሳይሄዱ የሚመለሱ በጣም ብዙ ሰዎች አሉ። በመጅሊስ እንዝላልነት ማለት ነው። በጣም በሚገርም ሁኔታ እኛ የምንከፍለው ብር ከነ ቱርክና ከሌሎቹ በላይ ብር እየከፈልን የምንስተናገድበት ደግሞ የመጨረሻ መስተንግዶ ነው። ሀታ even የሚበላ ምግብ ጠፍቶ፣ ሁጃጆቻችን በብዛት የሚመጡት ከገጠር አካባቢ ነው የሚመጡት። ምግብ አጥቶ ከቆሻሻ መጣያ ውስጥ እያነሱ የሚበሉ ሰዎች እንዳሉ ነው የሰማነው። እሱ ግን መጅሊስ ወደ 500፣ የዛሬ ዓመት አሁን ብንወስድ ወደ 500 ሰዎች፣ እኔ ራሱ ዘመድ፣ አጎት፣ አክስት፣ ዘመድ አዝማድ ልጆቻቸውን፣ ሚስቶቻቸው፣ ወደ 500 ሰዎችን በሁጃጆች ብር ማለት ነው፣ በሁጃጆች ገንዘብ ወደ 500 ሰዎችን አምጥቶ ያሳጅጃል። ሆቴል ይይዝላቸዋል፣ ለእነሱ VIP ይይዝላቸዋል። ያ ብቻ አይደለም፣ ድጎማም ደግሞ 10 10 ሺህ ብር ማለት ነው። ድጎማ ተሰጥተዋቸው ሁሉም ነገር ተይዞላቸው ወደ 500 ሰዎች ማለት ነው። Special የሆኑ ሰዎች ደግሞ የመጅሊስ ሰራተኛና እንደዛ ተብሎ ወደ 100፣ ከ100 በላይ የሚሆኑ ሰዎች ከ75 ዶላር እስከ 300 ዶላር ማለት ነው አበል እየበሉ ይቀመጣሉ። አዎ፣ በየቀን 75 75። ይሄን ደግሞ የሚያደርጉት ለ2 ወር ከዛም በላይ ማለት ነው። ይሄን እያደረጉ ከገጠር የሚመጡ አባቶች፣ ከገጠር የሚመጡ እናቶች፣ መሻይኮችና ዑለሞች በስርዓቱ ምግብ ሳያገኙ፣ በስርዓቱ ከይማ ሳይሄዱ፣ የምንከፍለው ብር እኮ ከዛ በታች ነው አይደለም። ሌሎቹ ከሚከፍሉት ብር በላይ እንከፍላለን፣ ግን መስተንግዷችን የለም። በየመንገዱ ሌላው ይጠፋል፣ ሌላው በመኪና ይገጫል፣ ሌላው የሚበላውን ያጣል፣ ሌላው ሐጅ ሳያደርግ ይመለሳል፣ ሌላው እንደ ውሻ መንገድ ላይ ይባረራል። ከይማም ስንል፣ ምናም ስንል፣ ምና ውስጥም ያለው ለኢትዮጵያውያን የሚዘጋጀው መስተንግዶ በሚገርም አይነት ሁኔታ እንኳን የሰው ልጅ የሚኖርበት ይቅርና ማንም መንገደኛ የማይቀመጥበት ቦታ ነው። ምንም ማይስተካከል ማለት ነው። ከጎን የሱዳንን ስናይ፣ የኬንያን ስናይ፣ even የሶማሌ ሀገር የለውም የተባለ ሶማሌ ማለት ነው። መንግስት አልባ ሶማሌን ስናይ የእነሱን መስተንግዶ አጂብ ነው የሚባለው። ስለዚህ ይሄ መጅሊስ እስከ መቼ ነው? ማን ነው ያስቀመጠው? ቀደር ነው፣ አላህ ነው የቀደረብን እነዚህ ሰዎችን ለዘላለም እንዲቀመጡ። ማን ነው ይሄን ሁሉ አመት እንዲቀመጡ ያደረገው? አልፈለገም። የኢትዮጵያ ሙስሊም ህዝብ አልፈለጋቸው። አሁንም አልፈለገም፣ ትላንትም አልፈለገም። ትላንት በ100,000 የሚቆጠሩ ሰዎች፣ በሚሊዮን የሚቆጠሩ ሰዎች ፊርማቸውን ፈርመው፣ መፍትሄ አፈላላጊ ኮሚቴዎችን መርጦ፣ ወደ መንግስት ልኮ፣ ችግሮቻችን መፈታት አለበት ብሎ በሚሄድበት ሰዓት ህዝቡ ያ ሁሉ ሚሊዮን ህዝብ እየጠየቀ፣ ያ አጥፊው፣ ሌባው፣ ወንጀለኛው፣ ሙሰኛው፣ አፍራሹ ክፍል እሱ እንደ መንግስቱ ነው። ህዝብ የወከላቸው፣ ህዝብ የመረጣቸው የህዝብ መሪዎች ደግሞ ለእስር ተዳርጎ፣ ከዛ በኋላ የአላህ ስብሐነሁ ወተዓላ ውሳኔ ሆኖ የታሰሩ ሰዎች ወጥተዋል። ግን የታሰንለት ዓላማ፣ የተደበደምለት ዓላማ፣ የተሰደንለት ዓላማ እስካሁን ከግቡ አልደረሰም። ስለዚህ አሁን ላለው መንግስት፣ አሁን አዲስ ለተዋቀረው ካቢኔው የመጅሊስ ጉዳይ የመጀመሪያ የሙስሊሞች አጀንዳ ነውና መፍትሄ ሊያገኝ ይገባል። ግማሽ ህዝብ ሙስሊም መፍትሄ ካላገኘ ህዝቡ አገሪቷ መፍትሄ አግኝታለች ማለት አይቻልም። እኛ ሀጅ ብቻ እኮ አይደለም። እኛ አንዱ እንደ ምሳሌ፣ ለምሳሌ አሁን 100,000 ነው ሀጅ፣ 100,000 እስቲ በምንድን ነው የሚወጣው? 100,000 ሂሳቡን ስናስብ ባለፈው አመት ሆቴል በስንት ብር ነው የተያዘው? 2700 ሪያል አንድ ሰው አልጋ ማለት ነው። 2700፣ ድሮ 3400 ነበረ። ባለፈው አመት 2700 ሪያል ነው የያዙት። ያ ማለት ምንድን ነው? አንድ ሰው አንድ አልጋ፣ አንድ ቤት አራት አልጋ ይዛል። በ2700 ስናበዛ ወደ 10,000 ምንድን ነው ሪያል ነው አንድ ክፍል የሚሉ። ራሳቸው ግን የሚከፍሉት ለዛ ክፍል 2000፣ 3000 ብር ሪያል አይሆንም። ለራሳቸው የሚከፍሉት ግን ከሰዎቹ ያን አልጋ ይቀበል የአልጋ ብር ይቀበላሉ። የምግብም እንደዛ ይቀበላሉ። ምግብ ምሳ ብቻ፣ እሱንም የምግብ ቤት ከተጀመረ 3 አመት ነው ገና። ከዛ በፊት ምግብ የሚባል ነገር የለም። 3 አመት የተጀመረው ምሳ ላይ ነው እሱም የተጀመረው ማለት ነው። ሌላው ጠዋትና ማታ አረቦች አሱርና ፊጥር ነፃ ስለሚሰጡ መጅሊስ ራሱ የሰጣት መስሎ ሰደቃውን ማለት ነው። ሰደቃውን የበላ ሰው ማን ነው ከመጅሊስ የበላ ሊመስለው ይችላል። ስለዚህ የመጅሊስ ጉዳይ በተከበረ ቦታ ላይ፣ ከዓባ አጠገብ ሆነን፣ እዚህ ቦታ ላይ ሆነን አምርተን የምንናገረው ከአቅማችን በላይ ስለሆነ ነው። ከዚህ በላይ መጅሊስን መታገት አንችልም። ህዝብ እየተበዘበዘ፣ መንግስት እኮ ለህዝብ ነው የቆመው። በተለይ የኦሮሚያ መንግስት ማለት ነው። ወደ አራት ከግማሽ በላይ ሐጅ የሚያደርጉ ሰዎች ከኦሮሚያ ነው የሚመጡት። ከግማሽ በላይ ማለት ነው። ለምን? ከግማሽ በላይ ኢትዮጵያ ሙስሊም ኦሮሚያ ስለሆነ ማለት ነው። ስለዚህ የኦሮሞ መብትም የቄሮ ትግል ከግብ ደርሷል የሚባለው አብዛኛው የሙስሊሙ አካባቢ መብቱን ሲያገኝ ነው። በመንግስት ጥሩ መዋቅር ሲስተካከል፣ በእምነት ደግሞ መበላት የነበረበትን መስተካከል የነበረበት እኮ የእምነት ነበረ። የፖለቲካው ተስተካክሎ የእምነቱ ያልተስተካከለ እንደሆነ ተስተካክሏል ስለማይባል የመጅልስ ያለ እያልን ነው። ቶሎ እልባት ማግኘት አለበት። ለዚህ ድጋሚ መታሰር የለብንም። ድጋሚ መደብደብ የለብንም። ድጋሚ ሞትም የለብንም። ድጋሚ መታሰርም መሰደድም የለብንም። ይብቃን። የመጅሊስ የኢትዮጵያ ሙስሊም ኦሮሞ ሆነ አማራ ሆነ ትግሬ ሆነ ጉራጌ ሆነ ማንም የሚፈልግ ስለሌለ አሁኑኑ መስተካከል አለበት። ተስተካክሎ ጥሩ ነገር ላይ መድረስ አለብን የሚለውን እግረ መንገድ መብታችንን ለማስከበር ከወዲሁ መነሳት አለብን። አንዳንድ ጊዜ መብት ይነጠቃል እንጂ አይጠየቅም። ሁሌ አይጠየቅም። እየጠየቅን ነው። ግን የምንጠይቅበት ጊዜ ግን ገደብ ሊኖረው ስለሚገባ ቶሎ የሚመለከተው አካል ለዚህ መልስ መስጠት አለበት። በኦሮምኛ ደግሞ ያው ኡስታዝ ሱፊያንም ኡስታዝ ጀማልም አሉ፣ እነሱ ይቀጥሉበት። እኔ በአማርኛ እናገራለሁ፣ ኡስታዝ ጀማል በኦሮምኛ ይናገራሉ። በመጀመሪያ ደረጃ አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ይሄን በላ እንዲያነሳልን በተከበረው ቤት ውስጥ ስላለን ሁሉም ሰው ለአላህ እጁን እንዲዘረጋ እንጠይቃለን። ፊትና ነው መቼም እንደዚህ አይነት አጋጣሚ ሲመጣ መጀመሪያ አቤት የሚባለው ወደ አላህ ነው። በመቀጠል ግን የመጅሊስ ጉዳይ እኔ እንደ መጅሊስ አይደለም የማየው፣ እንደ መንግስት ነው የማየው። ለመጅሊስ ጥጋብ ተጠያቂው መንግስት ነው። ግለሰቦች ከሜዳ የማናቃቸው ሰዎች ወይ በዳዕዋ የማናቃቸው ሰዎች ወይ በሌላ የማህበራዊ ግንኙነት ላይ የማናቃቸው ሰዎች ዛሬም ራሱ በአይን እንኳን ማናቃቸው ሰዎች ያንተ ተወካይ ነኝ ቢለኝ እኔም ማላቀው ሰው ተመርጫለሁ በአንተ ነው የተመረጥኩት እያለኝ የሚቀጥል ከሆነ ይሄ ከመንግስት በኩል የተሰጣቸው green light አለ የሚያስብል ነገር ነው እንጂ ዝም ብሎ ከሜዳ ተነስቶ ሰው ተሰባስቦ የሆነ group ፈጥሮ ያ group እኔ ነኝ የምመራህ ብሎ ይህን የሚያክል ህዝብ ሲያንቀሳቅስ እዚህ ጋር የሚቀየመው መንግስት ነው እንጂ ግለሰቦችን አይደለም። በ100 ሚሊዮን ብር ሰብስቦ ኦዲት የማይደረግ ማለት ነው። በሁለተኛ ቋንቋ ይሄ ቤት የህዝበ ሙስሊሙ ቤት ነው። መጅሊስ የሚባለው የግለሰቦች መኖሪያ አይደለም። የግለሰቦች መጫወቻም አይደለም። ስለዚህ መሆን የሚገባው ዛሬም ነገም ከሆነ መንግስት እንደ ማንኛውም ተቋም፣ እንደ ማንኛውም የፖለቲካ ፓርቲ አሁን የእርቅ ጊዜ ነው፣ የሰላም ጊዜ ነው፣ የፍቺ ጊዜ ነው ብሎ ጥያቄ እያቀረበ even ተቃዋሚ ፓርቲዎች ሳይቀሩ፣ ጠመንጃ አንግበው ወደ ጫካ የገቡት ሳይቀሩ ጠርቶ በሰላም አናግሮ ወደ ሀገር እየመለሰ የሚገኝበት፣ የፖለቲካ ፓርቲዎችን ለ20 ዓመት ለ25 ዓመት ከሀገር የወጡ ሰዎችን የሚመልስበት ሰዓት ላይ ለግማሹ የሀገሪቱ አካል እስከ ዛሬ ድረስ ምላሽ አለመስጠት አሁንም ጣታችንን የምንቀስረው ወደ መጅሊሱ ሳይሆን ወደ መንግስት ነው የሚል አላማ አለኝ እኔ በግል ደረጃ። ስለዚህ መብት ደግሞ ሁሌ ተለምኖ አይደለም የሚገኘው፣ ሁሌ ተጠይቆ አይደለም የሚገኘው። በትክክለኛው ጥያቄ በትክክለኛው መልስ የሚፈልግ ጥያቄ ስለሆነ ሰዎች ታስረዋል፣ ተሰቃይተዋል፣ torture ተደርገዋል። ከዛ አልፎ ደግሞ ለዛሬ በቅተዋል። እነሱን ፈቶ ጥያቄውን ማሰር ተገቢ ስላልሆነ የምንለው በቃን፣ ተናግረናል፣ አንድ ጊዜ ሁለት ጊዜ ታግሰናል፣ ይበቃናል እና ይብቃን፣ እረፉልን፣ መንግስት ይረፍልን፣ ይስማን። እማትሰሙን ከሆነ ደግሞ የምንለው ነገር አንድና አንድ ብቻ ነው። መብታችንን እናስከብራለን እስካለን ድረስ፣ ከዲናችን በላይ ምንም ነገር እስከሌለ ድረስ ለዲናችን የትኛውንም መስዋዕት ስለምንከፍል መንግስት ይስማን ለማለት እፈልጋለሁ እና በኦሮምኛ። Jecha amma Haydar jedhe dura wanta jechuu barbaada. Jechi Haydar kaasee afaan Amaariffaatiin dubbate irra caalaan nama keenya keessatti warri biyya alaatti argamanuu biyya keessa alaa fi baadiyyaan keenya afaan Amaaraan dhagahan waan ta'eef afaan Oromeeffaatiin irra deebi'uudhaaf jechi Haydar jedhe hunda isaa yoon hiikuu baadhellee gariin isaa uummanni keenya hajjii baarzaafii isaa gurguree, buna isaa gurguree, waan qabu gurgurateeti hajjii kana dharra'ee dhama'ee dhufa. Yeroo dharra'ee dhama'ee dhufu kana inni ibaadaadhaaf dhufa. Ibaadaadhaa akkatti dhufamuu hin qabnetti dhufa. Bakka silaa dhufamuu qabu akkatti dhufamuu hin qabne dhufa. Maaliif jennaan, nama isaaf imaama ta'ee isa fidu kanatu nama imaama ta'ee fidachuu miti, ofumaa isaatiifuu ulaagaa as dhufuu hin guuttanne. Ofumaa isaatiifuu as dhufu nama fiduu dhiisaati, nama ulaagaa as dhufuu hin guuttannetu nu fida. Kana mudanne jechuudha. Kuni salphina fafa kun. Kanaaf kallattiidhaanii kana keessaa wanni jiru, yeroo addunyaan biraa Turkii ol qabeenya qabaanneeti miti, biyya Turkiitii oli kaffalleeti kan itti dhufne. Biyya kana keessa qabeenya keenya isa kamiin irra caalaa daka sana kan jirru, qabeenyi keessattuu ummata biyya keessattuu Itoophiyaa keessattuu Muslima, achuma keessattuu yoo Muslima qabeenyi isaa bakka inni jiru eenyunuyyuu giraafii hojjechuu danda'a. Bakka nuti jirruu fi akka nuti itti jirru hin qabnu wajjiniin, garuu ibaadaadha akka itti dhiifnu hin qabnu. Kaffallee 100,000 mudanne bara kana. 100,000 mudachuu wajjiniin immoo kaffallee yeroo dhufne hoo eessa teenya? Hoteelli irra fagoo hoteela, nyaanni ummanni keenya hujjaajaaf dhufee jedhu nyaata sadaqaa Arabni kennu nyaatee gala. Takkaa takkitti majlisni kaffalee fidee ummata keenya nyaachisee hin beeku. Hamma nuti arginetti dhufaa baane waan ta'eef hin beekne, waggaa meeqa dhufneerra. Kanaaf kana qofaa miti, horii ummanni keenya loon isaa gurgurate, horii ummanni keenya buna isaa gurgurate, waan qabu gurguree harka isaa duwwaa hajjii dhufeenii jarri bara dheengaddaa nama 500 fidatan. Namni 500n kana keessaa aalii haadha isaa namni majlisatti rarra'u. Majlisa haa ta'u ani hin beeku. Majlisa Arabiyaa ta'u, majlisa namaa ta'u ani hin beeku wanticha. Majlisa Arabiidhuma ta'a malee isarra taa'amutu namarra ta'a barbara kana akkuma kana. Waan silaa irra taa'u akka godhatu. Akka jedhee qaalichi tokko, arraba siraa namatti ofumaa isaatiif muramuu akka godhatutu namatti muraa jedhe. Biyya tokkotti waan wayii namni murteessinaan. Kanaaf yeroo hadhaa kana keessatti birrii ofii baasee, qabeenya ofii baasee dhufee ka'ee akka horii isaatiin ahalii isaa, haadha isaa, abbaa, soddaa, soddaatii hunda nama 500 as fidatanii ka'anii horii ummata keenya harkaa fuudhan 100,000 gaafatan kan bara dheengaddaa nama tokkoof nama birrii 10,000 kennaniif fira isaaniiti. As fidanii ka'anii tola birrii keenyaan fidanii ka'aniiti, asii immoo birrii 10,000 kennaniif. Birrii 10,000 kana qotee bulaa keenya harkaa birrii fuudhan jaraaf kenna, nama 500 birrii 10,000 asabaa meeqa dhufa tole. Ofii jaraatii doolaara guyyaatti birrii 75 kan 100 jedhee afaan isaatiin natti himee jira. Amma 300. Amma 300. Amma 300. Doolaara amma 300 torba nama 100 nyaatu argeera ofii kooti. Akkana 75 irraa. Ofii kootiifuu argeera, nama 100 nyaatu an doolaara 100n nan dhufe, akka keetii tolan dhufne nama naan jedhee jira. Jaruma keessaa jechuudha. Doolaara 100 nyaateeti guyyaatti hamma 300 itti nyaata. Horii eenyuutiin dhufe? Doolaara sana diggomaa mootummaan kaffalee waldaa gargaarsaa kennee fi horii qotee bulaa keenya isii daka sana jirtu kaa loon isii gurguratee, waan silaa elbatee gibirii mootummaatiin kaffala isaayyuu. Sana booda bar waan gibirii mootummaatiin kaffalu iyyuu hin qabu, akka jirutti jira ofii isaatiif. Isa sanaan hajjii dhufee ka'e, hajjii isaa sana dararamee utuu nagaadhaan biyyatti galuun dhufti isaa cinqii, galli isaa cinqii, akka kanatti jirra. Kanaaf kana kan kun waan nuti yeroo hunda kadhataa jiraannu ta'uu dhabuun mala, kana nu beekaa jechuudha ergaan Haydar dabarse. Ustaaz Jamaalitti osoo hin dabarsin waa lama qofa afaan Oromootiin dabarsu jira. Jalqaba hujjaaja biyya keenya keessaa dhufu keessaa harki caalmaan hujjaaja Oromooti. Namni jaraa ramadamu warra afaan Amaaraa haasa'u. Afaan Oromoo tokko. Afaan Oromoo tokko namni beeku keessa hin Hin jiru. jiru. Warra waliin dhufu san Hin keessa. Inni kun kallattiidhaan maal argisiisa? Tajaajila kennuu dhabuu osoo hin ta'in akka hin gaafanne, gaafatus akka inni deebii hin arganne kallattiidhaan waan godhamu jecha. Lammaffaa, hujjaajni achii as dhufee xawaafa xawaafee osoo saa'ii hin godhin gara biyyaa gala. Osoo saa'ii hin godhin xawaafan xawaaf saa'ii hin goone. San booda geessee gara manaa gala. Gariin isaa immoo iddoo wayita saa'ii godhu karaa jidduu yoo dhufe karamatti deebi'a. Maaliifi? Balbala banaa argadhee jennaan achumaan dafee keessaa galee. Hujjaajni kun qarshii isaa qofa qisaasaa hin jiru. Umriin isaa waliin qisaasamaa jira. Sammuun isaa waliin qisaasamaa jira. Namni duuka ergan nama saba biraati, nama afaan biraa haasa'u. Kanaaf miidhaan kallattiidhaan kan deemaa jiru hujjaajuma keessaayyuu hujjaaja Oromoo irratti miidhaan dhibbarraa dhibbatti deemaa jira. Isa kanallee hubannoo keessa galuu qaba. Ustaaz. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Baga Rabbiin fedhii isaatiin obboleeyyan keenya warra onnee teenya irraa jaalannu qaqallachaa mammalachaa asitti akka hin yaadamnetti kan eegamnetti Rabbiin waliin nu fideen jira. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin, guyyaa kabajaa. Iddoo kabajaa yeroo kabajaa kana keessatti Rabbi waliin nu fidee irra kabajamtuu hojiidhaatiif waliin nu fideen jaa. Akkuma obboleeyyan kiyya afaan Amaaraatii fi afaan Oromootiinis dubbatanitti, majlisul aalaan daa'iin islaamaa tokko akka jeen kuni waan majlisaa miti, najisul aalaadhaa jeen, najisa irraa olii. Dhimma islaamaa jennaan dhimma islaamaatii miti, dhimma islaamaatii jeen, warra islaamummaa dhidhibu jechuudha. Eenyu akka ijaare ni beeyna, maaliif akka ijaarames ni beeyna, eenyurraa akka ijaaramillee ni beeyna. Nama waan nyaate beekan waan inni gattaa'uun gaafatanii ijaara. Eenyu akka ijaare osoo beeytu, maaliif akka ijaarame osoo beeytu, maal hojjetee gaafachuun waan wal nama gaafachiisu miti. Nama waan nyaate beekan waan gattaa'u kan gaafannetti. Kanaafuu majlisa jechuun silaa akka addunyaa guutuutti majlisni wanni godhameef wallaalaa barsiisuu, masgiida ijaaruu, madrasaa ijaaruu, tahfiiza quraanaa ijaaruu, ummata tokko godhu. Kun immoo ajaa'iba rabbii keenya kun faallaa kanaa masgiida cufee, masgiida dhibba meeqa cufsiisee, diisisee, madrasaa cufsiisee, tahfiiza quraanaa cufsiisee, ijoollee teenya shabaaba dargaggeessa warra du'aata islaamaa, warra amantaa islaamaa nama barsiisu, amantaa barsiisan jechuudhaan nama meeqa qurxummiin Bosaasoo nyaattee, nama meeqa Liibiyaatti qurxummiin nyaattee dheefa isaanii osoo deemanii jechuudha. Kuni inumaa kan nama ajaa'ibsiisu. Madrasaa cufuu fi masgiida cufuu bira kutee namni meeqatti hidhamee, obboleeyyan keenya babbareedaan isin gartan kun waggaa 22 22 sababa majlisaatiin itti murtaawee, akkasuma ammas nama hedduu bakka tana jiraa kan beekne bar nama tokko ka jiru ka itti murtaawee isa agarte wayyaa kan jaallaattee agarte ka dhabamee jira, ka biyyarraa bahee qurxummii nyaatee ni du'ee ni jiraa hin beeknee jira. Akka kana madaan majlisaa haqiiqatti obboleeyyan keenya madaa hin qoybamne, madaan illee hin fayyine, bareedaatti dhabnee, diin keenyatti dhabnee, nama keenya hayyuu keenyatti dhabnee, diigama uummanni keenyatti diigame. Kottaa haa waliin laallu. Dhugumatti akkuma reefu dubbatametti warreen hajjii as dhufan uummanni keenya ummata sagaraa pooppoo irra taa'uun beekne, ka takkaa pooppoon arkin, ka waan namaan deemaa kana maali? Liiftii. Liiftiidhaan deemuun beekne, ka liftii irraa kufu, namni meeqaa asi caccabee gale. Hajjii kan goone, umraa kan goone akkanuma dhufaniituma galan. Asitti lubbuun ka gale ani harkaa ijatiyyaa wallaahi. Jaarsi tokko guyyaa tokko waan jee, nama saddeet naannuma ganda keenya irraa manguddoo anaa karaa fide wajjin dhufnee Minatti addaan bannee asitti dacha'anii, biyya tana dacha Makka dacha'anii Minarraa jechuudha. Arafa kan dhaabbate, Muzdalifa kan dhaabbate, Mina guyyaa 3 kan bule, hoggaa nuti asitti itti dhufne aboogaa Hajarul Aswad isin jettanillee lafatti argannee dhufnee dhungannee jedhan guyyaa Arafaatiin jechuudha. Nama saddeet. Hajjiin isaanii guutumaa guututti jirtu, horiin isaanii bilaasha. Duuba amma akkam jennaan, hajjiin teessan baddee amata walitti gootanii garaa deebisuullee taatuu jennaan waan jee jaarsi tokko ammallee akkatti guyyaa kanatti hin beekaa. Wallaahi hangaan an azabame fi hangaan cinqame naaf beeka, ajruma isaatu rabbiin an katabin hajjii baranaa. Kanaaf wanni jennu ummanni kun ummata keenya miidhuuf godhame, ummata keenya diiguuf godhame, eenyu jaares ni beekna. Bar nuti nama beeknu ummanni kun guutumatti akkuma reefu dubbatametti osoo durriyyee jechuu qofa hin ta'in, shifta jechuu qofa osoo hin ta'in, dallaala, warra waa gurguru, warra waa bitu, warra waa jidduu waa baafatu, akkasuma ammas basaastuu mootummaa. Namni tokko qaamni majlisaa jalarraa ilaa gubbatti ani akka dogoggoraa yoo irra dhufe hin beeku malee xiqqaatee gandatti illee ta'u maal jettaniin dahaninnatiidha amniidhaatu majlisaaf filama. Dura nama akkamii filamee, eenyuun file, ammas eenyuun nu file, majlisa kana eenyuun nu godhe? Durumaanuu mootummaa abbaa irree kajansan, warra humnaan biyya bulchu san, warra biyya nyaatu san, warra biyya qoqoree fixe san. Ani kan na ajaa'ibsiisu jiru jijjiirama jenna. Jijjiiramnummaan warri dilli uummanni dilli nu qoqore sun ka tokko keessaan jijjiiramin, ka tokko bakkallee waliin jijjiirin labban namni asii fuudhee achi kaayee san as kaa'ullee akka jiru garsiisa. Kan maqaan kaasin jijjiirama akkitti ja'an hedduu nama dhibaa, hedduu nama dhagayama. Ani akkuma waliigalaatti waan hin jiru uummata keenya guyyaa kabajaa keessa jirra, yeroo kabajaa keessa jirra, yeroo du'aa illee namarraa qeebalamtu jirra. Musiibaa uummata keenya buute tana rabbi uummata keenya irraa haa kaasu. Ammoo akkuma dhiyoo tana haasawa miidiyaa irratti dubbatametti uummata keenya wanni mataarra nu kaayaniif akkuma ja'ametti mataarran keenya bara. Mataarra dhuga namaa kaayee warri mataarra nu kaayame kun mataarraa namni mataarra si kaaye tokko bara kan dhageenye, kan agarre, kan dubbanne si godha. Kanaaf maqaa islaamaati, maqaa uummataaf dalaynaatiin. Kanaaf karaa gabaabsinee yoo ilaalle uummanni keenya kittaa'uun qabanii ammarraa eegalanii harki abbaan ifiif dheehiif hin dandamuu jira. Harkaan harka abbaan ifiif dheehiif hin dandamuu jedhanii. Kanaaf akkuma rakkina isaanii bahanii iyyatanii itti du'anii itti hidhamanii biyyaatti bahanii. Itti saamamanitti saamtuu fi dallaaltuu fi shiftaa durriyyee nurra wal geesse kana irraa lafa kaa'uudhaaf tokkummaadhaan dhaabbannee haa ol kaanuu hin jaa. Gabaabdutteen ergaan inni dabarfachuu fedhu kana. Baga Rabbiin mana Rabbii keessatti dhimma kanallee nu haasofsiisee, Rabbiin nurraa haa lafa kaa'uu jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Akkuma Jamaal Alii akkasumas obboleeyyan koo kaan akka ibsanitti, rakkinni majlisaa kun hedduudha. Rakkinni majlisni waan irratti qaqqabsiise hedduudha. Kanuma waliin namni hedduun majlisni ofumaan akka hiikkatu taa'ee eeggachuu yookaan immoo mujizaadhuma wayitiin akka hiikamuu callisaniinuma eeggachuu malee, akkuma rakkina biyyaatti qabsoofnee, namni itti dhumee, itti wareegamee, aarsaatti kaffalee, itti waa meeqa ta'e sanatti lafuma duwwaa hin dhufa jedhanii eeggachuun sirrii miti. Uummata keenya hedduutti, fakkeenyaaf, odeeffannoon kaleessa na qaqqabe tokko maali? Waggaa darbe warra hajji godhan keessa jaarsi waggaa 90 naannoo Arsiirraa dhufanii badanii, bakka bu'an dhabamee, ala sana maatiin dhiisee gale. Amma karaa qotuu keessatti, ala karaan qotamu, lafuma keessatti reeffi argame jechuudha. Lafa keessatti reeffa argame, nama eessaati jedhamee ala laalamu, ashaaraadhuma ka'e irraan nama Itoophiyaa ta'uun barame. Haaluma irra qaama irraa fuudhanii maatii waamamee yookiin har'a yookaan kaleessa qabaruullee hin oolan jechuudha. Amma kana akka haaraatti reeffa fudhaa jedhame. Haala adda addaatiin nama meeqa bakka adda addaatti bu'ee, nama bakka adda addaatti kufee abbaa dhabee jira jechuudha. Kanarraa kan ka'e wanni hedduun, zulmiin, rakkinni keessa deemuun utuma jiru callifamee waan laalamuu qabu. Obboleeyyan keenya as kan jirru hundi keenyayyuu ergaa waan dabarsachuu qabu dabarsineerra. Dubbiin hamma namaa galutu waan irratti deemuu nama fedhii qabuuf hammi amma dabarsite kun gahaadha. Callifamee waan ilaalamuu qabanis irratti muramee himameera. Kanarraa kan ka'e amma wanni barbaachisaan maali jenne yoo fudhanne, nu hayyuus hin dhabne, beekaas hin dhabne, nama diinii hoogganus hin dhabne. Keessattuu immoo uummata keenya yoo ilaalle, Itoophiyaa keessa ulamaan hedduun uummata keenya keessa, uummata musliimaa Oromiyaa keessa jira. Doktara hedduu biyyattiin qabdu yoo ilaalle, doktarri harki 95 kan ta'u Oromiyaadhuma keessa jira, alimoota keenya. Kallattii hundumaanuu nama nuu qabnutu hedduudha. Garuu mee namuma qabnu keessa yoo bicate, akka diiniitiin doktara warri ta'anii jiran yoo bicate nama 15, nama 16 qaba. Mee tokko majlisatti dhiyaate bakki kennameef warruma haala adda addaatiin dhufan. Amma fakkeenyaaf hoogganaa majlisa amma jiru kana fudhaa, Muhammad Amin. Hiriyoonni isaa warri duukaa baratan alanatti manu, haati manaa isaa Ambaruu abbaa duraa jedhamti. Jaarsummaa nama hedduutti ergite, namni diinii hin baranne kun abbaa manaatti. Ergasii kilinikii irraa waa argataa sunumtu si gaa, maaltu waan hin taane keessa si galchite, maaf jara dhageessee as keessa galte jette, nama hedduutti jaarsummaa himataa turte. Haati manaa isaallee sirrii miti jechuurra. Ijoolleen, namoonni hedduun akka inni hin baranne, akka inni bakka bu'aa ta'uu hin dandeenye, nama bira akka ittiin deemaa jiru waan arganiif inuma qaanfanne gaafa dhagahan jedhan. Haala adda addaatiin yoo ilaalle, kun waan beeknuuf dubbataarra. Kan hin beekne immoo, nu kan hin beekne ganda keenya keessa kan jiru hundi keenya yoo ilaalle, warra ummata bakka bu'uu hin dandeenyeeti bakka bu'aa ummataa jedhamee deemaa jira. Kanarraa kan ka'e nu majlisattis dubbataa jira. Majlisa mootummaan yoo dhugaadhaan ummata duukaa dhaabbachuu barbaade, halkanuma tokko hin bulchu. Maaliif? Waan barbaade isatu godhaara. Majlisuma jennaan maqaalumaaf fuuldura jiru malee duddubbee kan jiru mootummaa. Kaleessas akkamitti akka dhufan, har'as boris, yoo mootummaan dhugaadhaaf ummataaf dhaabbatee, ummata duukaa dhaabbate, anaa majlisa gaaffii guyyaa tokko caalaa dabarfachuu qabdu. Yoo majlisi kun hiikame, gaaffiin muslimni qabu hedduudha. Sun hundinuu wal duukaa hiikachuu danda'a. Kana hubannee, amma yeroon isaatii miti, yeroo waa biraati jennee yoo ilaalle sirrii miti. Akka siyaasaattis akka diinittis yoo ilaalle, amma yeroon isaa wanni godhamuu qabu amma wal hubachuu, wal barbaachisuun, wal hubachiisnee wanna gochuu qabu gochuudha malee, waa hunda namni wayi akka dhufee ajaja kennee nu goosisus ofirraa eeguu hin qabnu. Nus akka koreetti yaada adda addaa hawaasa keessa jiru fuunee irratti mari'ataa jirra. Akka biyyoolessaatti illee hiriirri magaalaa hunda irratti illee bahamuu qabaa yaadni jedhu kaafamee irratti mari'atamaa jira. Waa hunda irrattis nu eeguu hin qabdan. Waa hunda irrattis waan hojjechuu dandeessan, mootummaan bakka dhufu irratti hoggana haa ta'u, maal haa ta'u, gaaffii keessan akkuma gaaffii kaan kaaftanitti ganamaa galgala bakka kamittuu balbala dhiibdanii gaaffii kaaftanii itti deemtanii kallattii jiru hundaan. Itti socho'uun barbaachisaadha. Yoo teenye eenyunuu nu hin deebisu amma kanan jedha galatuma. Asirratti waan dabalu wayii jira. Amma waa'ee Muhammad Amin yaada jireetu ishee Muhammad Amin gamaadhe ishee majlisa amma nuyi gide idii wali salana istaadiyoomii salaannaa miti istaadiyoomii salaannu masjida lama taraa taraa salaachisa. Tokko fatii salaachisa naakan muniin salaachisa. Amma gaafa muniin yaa walumaan sisirreessin al tokko tokko sagantaa waltajjii jechuudha. Inni achirraa wakkalame dhufe ispiikariif maal sirreessu malee takka isaa waa biraa hojjetu. Hojiin isaa maali tokko qabrii abbaa rabuu qabrii iddoo shirkii kuraafaa iddoo jedhamu qabrii ijaarsisuudha jedhee achi irratti iddoo gabbaramu ijaarsuudha isanii socho'u malee takkaa isaa masgida ijaarsisu takkaa isaa azaanii baasu takkaa isaa salaachisu takkaa isaa daawaa godhu miidiyaatti maaramti nama miliyoonii meeqa nu dhaggeeffata takka waa tokko hin jirus hin godhus eemee an kanan gaafadhu tokko jira eemee Mahammad Amiini itti gaafatamaa majlisni Itoophiyaa jechuudha eemee gadi ba'ee quraana qara'u Guyyaa tokko. Waa biraa miti. Eemee quraanuma gadi ba'eetu quraanuma Uummatuma irratti uummata irratti. Iidii dhufu kana. Biliidaa moo maal akkas hojjeta? Silaan jibbamu. Silaa nama wal'aanuudha. Duraani baadiyyaa keessa hojjeta. Achi mantiinaa Silaa nama wal'aanuudha hin jibbamu. Safara jara Ahmaddiinitti mantiinaa safaratti aafiyaa qaba afaa kilinikii. Nan beeka. Kilinikii sana keessatti eenyu footoo eenyutu jira footoo alfaqii. Footoo alfaqii sana irra jira kilinikii kennanii marfee waraanaa maal jedhani bareedaa. Achirraa ka'ee jechuudha. Imaamummaadhaan hin jiru. Muwaazinummaadhaan hin jiru. Dhokatee qaraa laata. Karaamaadhaan karaa ta'e hin beekne. Kan isa haqiiqaa kan rabbi amma qalbii miti. Eemee amma Ustaad Ahmad Dimaa jira. Amma nu gidaa dhufnu amma harama keessatti maal agarra? Ulamoonni keenya muhaddisoonni akka aalamaatti tokkoffaa kan ta'an as harama keessatti kaabaa biratti kitaaba qaraatan ija keenya agarra amma. Jiru nan beeka. Ija keenya agarra. Doktoroonni keenya Doktor Abdul Shakur asii fatwaa kennu. Asii harama keessa jechuudha. Ulamoonni kan keenya. Ofirra darbanii Itoophiyaarra darbanii Oromiyaarra darbanii alama guutuu qaasaa jiru. Sheekni Walloo Sheek Muhammad Amiin Sheek Muhammad kitaaba Nasa'ii kan alamarra hin jirre jechuudha. Alamarra kan hin jirre tokkoffaa kan barreesse isaanii. Aalimoota gurguddaa akkana qabaannee nama akka Muhammad Amiin waan namni waraqaa tokko tokkotti immoo maal jechuun argee Dooktar Muhammad Amiin irratti barreessanii waraqata majlisaa irratti maxaafa majlisaa PhD qabaa? Meedikaal doktariidha. Akka inni baasani. Kanaafi Maal meedikaalii miti isaan hoo? Ay, akka meedikaal doktarii numa jedhanii sabanii turba. Narsii naan. Narsii Atarii quraana qara'uun akka paaraastaamolii gurguruu namaan ta'uu laata? Hin ta'u. Kanaafi wallaahi ta dhugaa yaa uummata keenya. Ala amma nu ulamoota gurguddaa kan nura darbee alama guutuu qaraa'ee jiru. Harama keessatti ijaan agarre wajjin jirra. Akka doktora biyya keessaa immoo ilaale akka doktora Jeelaan kitaaba alimaa kitaaba gurguddaa alama guutuudhaa kan kennaa jiran jechuudha barreessanii. Jarri kun osoo jedhanuu warri safaraa kun maaliif dhufu? Quraana hime quraana. Biyyumta filatudha jaras ta'u mee biyya filatu. Muhammad Aminiinis ta'u anammoo asitti Muhammad Aminumaan waa ta'u namni filate garuu haa dhufu. Filannoodhaan. Ilaa Muhammad Aminichuma haa ta'u maa uummanni hin filatin maa uummataan dhiifaminidha. Otoo namni filatu otoo namaan filatamu ta'anii maaliif warri namni filate hidhamee otoo namaan filatamu ta'e warri namni filate hidhamee warri namni jibbu immoo warri namni jibbu maaliif ta'u an beeku kanas hin beeku otoo namaan filatamu argatanii namaan miti safaraan hin filatamu waa'ee warraa sitti meeraa miti safaraan hin filatamu kanaafi yaa uummata keenya beekuu qabna hubachuu qabna warri kun dirqamaan nurra ta'anii nurraa ka'uu qabu. Haala nurraa ka'uu qabu. Mootummaan mirga qaba beeka. Mootummaan mirga qaba takka yoo ta'e fakkeenyaaf safaaraa hogguu jaallu safaaraa wanni Embaasii. Qunsulli wanni biyya takka irraa biyya takka godhamu hawaasa biyyattii sanii biyya tana keessa kabachiisu ka hidhame hidhaa baasu ka namni itti roorrise roorroo san ka haqa isaa namni dhoorgate irraa fuudhu. Garuu faallaa akka tasaa keenya ka nagaan bobbee galu hiisisu. Kan caphee namni cabse gumaa yookaan kaasaa isaa kafalamu san ifii fudhachuu yookaan hambisu. Yoo akka kanaan godhe jee mootummaan mirga qaba. Islaama waan islaamni fedhu hin godhuu fi fakkeenyaaf amma reefu waan kaastanii hajjii dhufuudhaaf gaafa hajjii xiyyaarri birrii 800 900 maali 8,000 9,000 itti kenni deemichaa fi galichi muramu gaafa hajjiidhaa 30,000. Gaafa Gabreelii dhayinu immoo gaafa Gabreelii dhaqan Yerusaalem. Sunis keenya hawaasuma biyya takkaatii addaan qooduun hin ta'u yoo duraan birrii 500,000 ta'e gaafa san gad deebi'eeti 700 800 gad deebi'a. Yoo akka kanatti mootummaan lakkii kan akkanaan godha kan akkanaan godha jee mirga qaba. Mirga qaba osoo jechuu osoo hin ta'in fedhinnaa isaa Fedhinnaa isaati. humna inni godhe jechuu ni danda'a. Garuu ammoo yeroo amma jirru keessatti yeroo mootummaan hawaasaan dhageeffadha jiru. Yeroo nutis mootummaa hawaasa dhageeffatu qabna jennu keessatti bara amma yeroo nuti jiru yeroon kaleessinis kanuma rabbi arinis kanuma rabbii ta'ee guyyaa wal dhaba. Mootummaan kalee akka fedhee nuun godhaan. Har'aan tanaa immoo hawaasa dhageeffadheeti waan hawaasni fedhu godhaan. Yoo waan hawaasni fedhu godha kajuu ta'e mootummaan ummata shiftaa yookaan dallaala yookaan duriyyee walitti qabamee mootummaan abbaa irree sirni nama nyaataan dur walitti qabe ummata keenyaan nyaachuudhaaf, ummata keenya basaasuudhaaf. As bar kiristaanii nama meeqaa wajjin dhufee kaabaa jala dhaabbata. Taaddasaa fi Baqqalaa fi amantaa islaamaan qabu. Maqaa majlisaatiin ganda hundarraa daaniinnatiin namni hanganni haa deemu jedhanii itti ramadanii as dhufuu ture warri nuti beeynu. Nuti beeynu. Yoo akkasiin godha mootummaan ammaa kunis jee mirga qaba jechuu osoo hin ta'in itti haa ilaalu. Garuu nuti ammoo akka nama biyya jiraatu tokkotti argaa jirra. Nu laalchisa, nu dhagayama dhimma keenya. Nu laalessallee. Abbaa kiyya dhufee kaasii roorrifamaa jiru, abbaa kiyya kasaamamaa jiru, obboleessa kiyya hidhamaa jiru, obboleessa kiyya biyyarraa ari'amaa jiru. Mootummaan hawaasa dhageeffatee ummata duriyyee namni biraa hawaasa kanaaf file san nama takka haadha manaatii wajjiinu nagayaan hin jiraatin, haadha manaa dhahee fottoysee, haadha manaa dubartii tumee tokko tokko beena, dubartii maccaan kadiree fa'aa jira, dubartii biraa jechuudha. Namoota akkanaa walitti qabanii uummata islaamaa, ulamaa islaamaa irra maqaa islaamaatiin hajjiif umraaf irra goona yoo kaja'an taate mootummaan bakka tana haa itti iflaaluu hin jaan akka fayyadu. Kanama tokko Ila dheengadda gaafa Dr. Abiyyi Baale deeme uummanni roorroo qabu akka biyyaatti himatee waan dhaame qaba. Namni uummanni keenya hin barbaanne tokko galgala tokko akka hin bulle. Abiyyi jedha. Abiyyi jedha Dr. Abiyyi. Akka hin bulle. Nus eeguu hin qabdanii. Kabalaa ofirraa kaasaa jedha. Kabalaaf ofirraa kaasaa jedha. Amma nu kabalaa hin kaballa jedhaan jirru. Mootummaan isa inni mataan isaa kabaluu danda'a. Waan bilbilaan dalaguu danda'u wal dhageeffachaa jirra. Yeroo walii kenninee wal dhageeffachaa jirra. Deemsa deemnu kanarratti akka namni kun sakaallaa kaanitti hin taane wal eegaa jirra jechaa malee Dr. Abiyyi waan waadaa seene qaba. Nama isin hin taane tokko tokkoon ofirraa kaasaa tokko. Ummata bulchiinsa gaarii dhabe ufi qaamaan bakka nu jirrutti bakka waliin deemnetti isaa jedhe suuraallee waliin qaba. Kunis nuun taane jechuun hin dandeenya. Guyyaan dabaree dabareedhaan kaanitti nu haa taruuf isa dhiifne malee. Itti aansee immoo pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaan jalqaba irraa hanga ammaatti waan deemu guuturraa dhibbaan dhibbatti beeka jecha. Waan Oromiyaa keessatti deemu amata 7 irraa jalqabee gaafa mashaayikoonni wal ga'anii Rabbi Obaamaa Itoophiyaa si haa godhu jedhanii eebbisaniin irraa jalqabee waan biyya keessa deemu tokko tokkoon beeka. Kanaaf hanga dhiibnee dhufnee isin gaafannutti waan dhaabbattanii nu eegdaniif hin qabdanii deebii nu deebisaa. Kanuma kaanii mirga kennettu kanaallee mirga kennaa. Kanuma kaanii kenne Oromummaaf mirga naa kenne Islaamummaaf na dhoggachuu hin danda'u. Oromolleen ana, Muslimnillee anuma. Namni Kan sanuma. ofirraa kaasinaan jedhellee ana akka Oromootti, kan akka Muslimaatti ofirra teessisinaan jedhu immoo seerri akkasii waan hin jirreef kana hubattanii jara kana bilbilaa waan gabaabduudhaa bakka dhuftanii deebi'aa uummanni haa filatu jechuu danda'anii waan yeroo itti guddisanillee hin qabu. Waan yeroo itti kennanillee hin qabu. Nama jara fidellee beeku. Jarrillee beeku. Jararrattuu waan dalaganillee waliin beeku. Nu qofaa miti. Jaruma mataa isaanii warra amma jiru kanarratti waan dalaganillee waan beekaniif kana hubannoodhaan bira dabarree eegne amma garuu nu gahee hujjaaja keenya kaas dhufe kakaratti rafe kakaratti ajjeesan kakaratti du'e kareeffi isaa badhee mara keessa jiru argaa wal duuka akkana deemuu hin dandeenyu baatiin lamaa isinirra taree guddateera. Yeroo isinii kennine isin dhaggeeffanne hin ga'a. Warri immoo nu warra ummata gargaaru laaltanii biyya keessatti dhaamsa kennitantu jira. Mootummaan kun gaafii muslimaa deebisee jira. Osoo deebisuu baatee isin biran dhaabbattanii dhaqxanii warri jettanii gargaarsa ummataatiin walitti qabdanii gaafii dhiyeessitantu jira. Osoo isin biran dhaabbatanii mirga kennan gaafannaa. Isinuu duuka deemtanii ummata gargaaraa jirtanii waan deebii muslimaa isinii deebisee miti. Oromummaan waan biraatti, Islaamummaan waan biraatti, Islaamnillee anuma, Oromoolleen anuma. Haa ta'u malee gaafa Oromoon miidhamu akka Oromootti bira dhaabban, akka sabaatti bira dhaabban, akka amantiitti immoo mirga keenya hin gaafanne. Kanaaf deebiin nu deebi'ee osoo hin ta'in kan uummata keenya gargaarre qaama keenya, dhiiga keenya, foon keenya gargaaruun dirqama waan ta'eef gargaarra. Deebiin muslimaa nu deebi'eetii miti ka uummata keenya bira dhaabbachaa jiru. Inni buqqa'ee dhufe sunu mirga hin arganne mataan isaatu. Kan maan gargaarru sunu mirga hin arganne kunillee hubatamee sababa keessaniin isin bira dhaabbannaan nu gaafiin keenya nu deebi'e jennee eegaa jirra. Warri jettanillee nu gaafiin muslimaa wanni nu deebi'ellee hin jiru. Wanni kennamellee hin jiru. Uummata gargaaruun ammoo kun dhiiga keenya, Oromoodha, qaama keenya, saba keenya, borus rakkoon akkanaa yoo jiraate iddoo barbaachisatti deemnee gargaarsa itti fufnaa kan jedhu. Asirratti dabalataa wanni jiru. Kaleessa waan kana lammeen Oromummaas haa ta'u Islaamummaas kaleessa itti rukutamne kana beekuu qabdan. Yoo karattiin Oromummaadhaan rukutan dhabanii karaa Islaamaatiin rukutu malee abadan rukuttaa jalaa takkaa baane hin beeknu. Isinis beeytanii kana. Yoo karaa Islaamummaatiin nu dhabanii karaa Oromootiin nu rukatan. Yoo karaa Oromootiin nu dhaban karaa Islaamummaatiin nu rukatan. Jecha anaan jedhan qabu abbootiin taayitaa jala gurguddaan deehinnatiin guddaan tokko kan maqaan isaa abalu jechuu an danda'u. Wanti itti rukutamtu tokko baay'eedha jennaan anuu nan beekamaan natti himte nan maal inni jedhee na gaafata. Yoo Oromummaa na dhabde Islaamummaa naan dhabdu, yoo Islaamummaa na dhabde immoo Oromummaa naan dhabdu. Garuu abada kallacha kana lachanuyyuu uumama kullachuu anaaf akka uumamaati narraa mulquu hin dandeessu. Jireenya kooti yoo na ajjeefte na jala gadi hin buutu, achitti na jala gadi hin dhuftu. Kaan wajji fudhadhee hin deema, hunda lachuuyyuu fudhadhee hin deema kan koo. Jedhee tan deebii kana deebisee fi amma tura. Kanaaf kana lachuu nuuf akkan itti cabe sana adda mirgatti argachuu qaba. Yeroon Oromummaadhaan hin cabe Oromummaadhaan ka'uu qaba. Ittiin hin cabe waan ta'eef. Islaamummaadhaan hin cabe Islaamummaan kan koo deebiinnaa deebi'uu qaba. Kan koo lachuu walitti dhaadha. Eenyummaa kooti. Isaaf hin jiraadhas, isaan hin jiraadhas. Kanaaf ergaan kun akkuma kaleessa itti cabne, akkuma kaleessa itti madoofne, godaannisa sana deebii har'a nuu deebi'uu na wal dhaannannu. Deebiin har'a nuu deebi'u godaannisa kaleessaa nuu wal dhaanuu qaba. Akkuma godaannisa Oromummaa nuu wal dhaanuudhaa tattaafataa jirutti. Akkuma godaannisa kaleessa eenyummaa kootiif maqaa fi mataan itti cabaa turetti naa deebisanii naa wal dhaanuudhaa deemaa jirutti madaa sana gaafii Oromummaa ittiin wal dhaannadha. Gaafii Islaamummaa godaannisa kaleessa warra kaleessa na madeesse xiinxaniin fixe na jala ka'anii amma naan hin ijaarradhu. Muka xiinxaniin qabe imaaman godhadha. Xiinxaniin qabee jira, jalli isaa nyaatamaa duwwaadha. Askiraan takkaa biyya keenya keessatti yookaanis mukti baaqelaa utubaan ta'u. Muka baaqelaa imaaman godhadhu. Wanni fuuldura keenya jiru muka baaqelaati. Keessa isaa duwwaadha. If jedhan bakka sana bu'a. Kana hawaasni keenya nu qofa eeguutu hin ta'in akka gargaarsaatti nuti kiristaana hin jennu, islaama hin jennu, pheenxeedha hin jennu, maaloodha hin jennu. Nama namooma nu biraa qaban eega cabanii gargaaramuu waaqarraa qaba. Sabni biraas Oromoo qofaa miti. Sabni biraas cabnaan rakkoon akka Oromoo irra ga'e kun saba biraarras geenyaan awwajjiniin hin jiraadha. Yeroo kamiinuu akkan itti biraa hafuun qabu. Namooma wal biraa qabna, biyyooma wal biraa qabna waan ta'eef. Akka biyyoomaatti, akka namoomaatti saboobni dirqamaa miti. Amantii fi saba yoon biraa dhabes namoomaa fi biyyoomatu na dirqa nama sana gargaaru. Yoo inni sabaan Oromoon ta'in amantiidhaan amantii fedhe yoo ta'e namooma waan ta'eef. Gara fuulduraatti illee yoo hamma jiraachuun jirutti akka itti biraa hafuun qabu. Gargaarsaa fi deebii Islaamaa deebi'eetii akkan akka barbaadan deemtanii wanni jedhan hin jiru. Caba hawaasaatii hamma namni dhufee irraa wareegama nu kaffalchiisutti akkatti irraa dhaabbannu hin qabu. Caba hawaasaa bira akkatti hafnu hin qabu. Arras borus maalillee haa dhufu. Kana ayyee. Hawaasaan waan hin jiru namni tokko yoo gaafii takka gaafatee gaafii sanii jecha hidhame, gaafa hidhamaa gadhiisan deebiin ni deebite. Deebi gaafiin hidhameeti ati baate. Laal, gaafiin hidhamtee ati baate. Ati baate. Fakkeenyaaf obboleeyyan keenya warra hidhaa keessatti rakkoon irra gahaa turte sababa gaafii isaan gaafachuutti hidhaman. Deebisaan mootummaan nu kanna isaan gallakkisu. Isaan gallakkisu. Gaafii hidhee jara qofa gadhiise. Gaafii hidhee jara gallakkise jechuudha. Hawaasni akkas beekuu qaba. Gaafiin hawaasni keenya itti hidhamaa ture, ulamaa'in teenya, hayyoonni keenya, dargaggeessi keenya, jeennonni itti hidhamaa turan sun isiin hidhamtee jarri bahe gaafiin bakkuma jirti. Akkasin nu beeka. Ammoo jaalala biyyaaf qabnu, jaalala tokkummaaf qabnu, jaalala nagayaaf qabnu, nagaya fedhuu keenya, biyya teenya jaalachuu keenya, saba keenya tokkummaa fi hunda nagayummaa jaalachuu keenyaaf usne malee wallaalleetii miti. Rakkina obboleeyyan keenya irratti hidhaman waan irratti ani haqiiqatti dhugaa rabbi yoo waliin jenne namuma islaama ja'amu keessaa nama ummata duratti chi beeke keessaa namni uleen majlis laalaan dhayin hin jiru. Dirree baasee kadhawanii fi lafa jalaan dhawan jidduu. Takkaa ka laatanii qalaw godhan, takkaa ka hidhan, takkaa ka ajjeesan, takkaa ka biyya irraa baasan. Kanaaf hawaasni itti nu beekuu qabdan ummata gaafii gaafatee hidhamee bahe malee gaafiin hin deebi'u. Gaafiin bakkuma san jirti. Nuti har'a hooggantoota jijjiirama fidan jennee tokko lama jennee qubaan lakkoofnu ni jaalanna. Abdii irraa qabna. Ammallee isaanii wanni jennu isin jaalanna. Osoo wanni kun gadi hin dhoone, osoo wanni kun walitti hin dhoone, gabaabdutti yeroo gabaabdutti yeroo kanninee fi yeroo nuti kannineef kan akkuma nuti isaan kabajan nu kabajanii akka deebisaa teenya hatattaman nu deebisanii jaa waan nu dhageeffatan. Dhiyeenya kana waan dabarsatan tokko qabu. Wanni isaan dabarfatanii hojii nuti hojjennee fi hojii nuti hawaasa biraan dhaabbanne sana fidanii. TVdhaan viidiyoodhaan waliin makanii bukeessanii waan walitti hin bukoofne tokko takkaa takkitti gaazii wajjin midhaan tolfamnaan hin agarreen. Jarri gaaziidha. Ani midhaani akkamitti midhaan jedhamee nyaatama. Gaaziin immoo baay'atee fi miti kan inni midhaan balleessu. Walitti makanii akkaawuntii isaanii facaasanii jiru zakaanuu kennaa jiranii. Takkaa waraabessatti foon fe'amaa abbo. Dhageenya takkaa takkitti waan akka waraabessatti foon fe'uu jedhama. Kuni keessa hin jirru nama bilbilee bakka adda addaatiin na gaafattantu jira. Nyaadhu itti guuruu yoo ta'e malee zakaanuu kennaa jedhanii akkaawuntii banatanii achirratti haasaa nuti haasofne, ergaa nuti dabarfanne, gargaarsa nuti uummata gargaarre, namoota meeqa saboota biraarraa isin gaafate, amantii biraarraa isin gaafate. Raayyaa dubbii kana keessa jirtammoo akkamitti kamitti viidiyoon keessanii fi kan jaraa dhufee akkaawuntiin immoo kan jaraa baname jedhee namoota amantii biraarraa dhufee na gaafate. Oromoodhumaaf garuu dhufanii na gaafatanii jennaan, lakki kuni gaaziidhaaf midhaan waliif tolchina jedhanii tolchuu jedhama, kanaaf nan ilaallatu, dubbii nan ilaallatu jechuudhaaf immoo maal gochuun qaba jennaan, dafiitii deebii ofirraa deebisee jennaan, deebii gabaabaa tokko deebisee asirratti isin hundinuyyuu deebiitti deebisaa dubbii kana. Asirratti amma baay'inni keenya haasaa keenya gabaabsuudhaaf nu ergaan keenya ergaa lama dhuma irratti jechuudha, rooboo lama. Tokko ergaa gara mootummaatti dabarsinu, nuti mootummaa keenya, mootummaa naannoo Oromiyaa, jalqaba irraa hanga dhumaatti hin deeggarra, bira dhaabbannaa, hin jaallannaa, deeggarrees turres, ammas hin deeggarra, gara fuuldurattis akkanatti jedhe deemnaa inuma gargaara. Mootummaa federaalaa osoo ta'es, mootummaa keenya nutu filates, nutu filachiifes, mootummaa keenya inuma jaallanna. Hojii jarri hojjetaa jiranus immoo hin gammannaa, haala gaarii hojjetaa jiru. Akkuma siyaasa kana sirreessaa jiran, akkuma jijjiirama haaromsaa guddaa fidaa jiranu, gara kanaa isin hin irraanfatinii. Ummanni siyaasa qofaanii miti. Ummanni keessattuu biyyi keenya harki 99, ummanni Itoophiyaa walumaa galatti uummata amantaa qabu. Inni musliimaaf islaamummaa isaa, inni kiristaanummaas kiristaanummaa isaa qaba hundinuu. Namni amantii ala jiraachuu hin danda'u. Kanaafuu biyya keenya gosa akka Itoophiyaa biyya amantii ofii jaallatu keessatti rakkoon amantii tokko yoo hin sirroofne waan biraa haaromeera jechuu hin danda'amu. Inni hoogganaanis amantii qaba, inni hoogganamaanis amantii qaba. Ministeerris amantii qaba, inni uummannis amantii qaba. Uummataan ala akka biyya Ameerikaaniif, akka Awurooppaa, akka Faransaayii uummannis mootummaanis sekulaarii jedhamanii jarumti mataa jalaa sekulaarii ta'uu hin danda'amu biyyi keenya jechuudha. Biyya amantii qabu. Kanaaf biyya amantii qabu erga ta'e, otoo amantiin hin sirraan waa biraa sirraa'uu hin danda'u. Nuu sirreessaa, isin eegnaa, isin kabajnaa, ammas isinirraa ilaalcha hin qabnu, mormii isinirraa hin qabnu, faallaa keessa wanti nu deemaa jirus hin jirru, hin deemnus. Haa ta'u malee isa kana irraanfattaniitu haa sirraa. Yoo kun hin sirroofne, wallaahi uummata irraa gaaffii hedduudha kan dhufaa jiru. Hedduu gaafataa jira uummanni deemuu nutti. Kanaaf otoo gaaffiin kun bakkeetti bahee hin dhoohin, osoo bakkeetti bahee gara hin taane hin deemin, osoo waliin walitti nu rukachiisin maal ta'uu qaba? Takkattuu mootummaa waan kana nu ilaaluu qabu tokko kana. Lammaffaa, uummanni keenya, nuti uummanni keenya musliimas haa ta'u, waaqeffataas haa ta'u, pheenxees haa ta'u, uummanni keenya oromummaadhaan tokko, waliin miidhamee, waliin sarbame, mirga isaa waliin dhabame, waliin aarsaa kaffale, waliin biyya irraa baafame. Kana biyyummaa waa walitti qabnu jennaan, waan walitti miidhamne jennaan, miidhama kana, zulmii kana ofirraa kaasuudhaaf tokko ta'anii qabsaa'uun ammas boris iftaan itti fufna nuyi. Nuti amantiin adda adda ta'uun keenya, gaaffii majlisaa qabaachuun keenya Oromummaa Oromoo warra biraati wajjin wanti wal nu dhabsiisu hin jiru. Oromoo warri kaan dhufee nu waliin dhaabbatee akka mirga uummata Oromoo eegamu gochuu qabna. Nuti uummanni kiristaana Oromoo kiristaanummaa jaraatiin yoo jarri miidhaman bira dhaabbachuu qabna. Bira dhaabbannee rakkoo keessa akka jarri ba'an gochuun dirqama keenya, dirqama lammummaa bira qabna. Nuyi yoo miidhamne nu bira dhaabbachuu qabna. Maaliif walitti qabna? Nu tokko kan godhu maalinni haqqii galmaan ga'u, zulmii balleessuu, badii balleessuuti tokko nu ga'a. Amantiin adda adda ta'uu danda'a, naannoo adda adda ta'uu danda'a. Kan walitti nu qabu haqqiidhaaf falmuutiyyuu tokko nu godha. Kan nu waliin falmaa turre maalinni haqqii waliin falmaa turre. Maal balleessaa turre? Zulmii balleessaa ture. Kanaan tokko nu godha jechuudha. Kanaaf kanaan tokko ta'uun, amantiin adda adda ba'uun, oromummaadhaaf haqqiidhaaf socho'u akka adda adda hin baafne beekee, ummanni musliimaas haa ta'u, ummanni musliimaan alas haa ta'u, nuti waan tokko nu godhuti tokko tokko taanee deemna. Waan akka amantii adda adda nu baasutti immoo wal dandeenyee, wal jaalallee deemna. Rakkoo isa tokko immoo inni tokko wal bira dhaabbatee deemuu qaba. Amma fakkeenyaaf maal jedhama, majlisni gaaffii haqaa gaafa gaafannu jedhu kun ammoo akraarummaa jalqabaniiru. Silumaa amantii kana dawoo godhatanii gara amantiitti dhufuu fi akka gargaarsa fakkeessanii gara kanaa dhufuu fi warri jedhan jiru, ammas jedhaa jiru, jedhamaa jira, bibiliyomaa jira, iddoo adda addaatti jedhamaa jira. Nuti ummata keenya kan gargaarree nu dhiiga keenya waan ta'aniif, ummata keenya kan gargaarre lafee keenya waan ta'aniif, warri miidhame nu waan ta'aniif. Nuti amma kana hin gargaarre, waan uffata baafannee qullaa magaalaa keessa iyyaa deemnu waan rakkoon uummata keenya irratti ga'e. Nuti rakkoo uummata keenya ga'e rakkoo waan ta'eef, uummata keenya waan ta'aniif, ammas boris iftaanis uummata keenya waliin dhaabbanna. Isa kana haqqii uummataa deebisuu jechuun mirga isa dhabne immoo akka nun gaafanne hin godhu. Amma majlisni maal jetti? Majlisni nuti warri waan kana jarri maqaa jiraa dubbachuu hin barbaannu, warri dhimma gargaarsaa kana hooggananu bira dhaqanii majlisoonni maqaa keenya kaasanii, jarri kun warra ergaa biraa qabu, yaada ofii isiitii birii tokko fiduu hin dandeessu. Ofii isiitii waa tokko gargaaruu hin dandeessu. Mana caatii kan jedhe oolanu birri namni mana itti kennu hin qabu. Kana deemanii nu kaasatu, nu gara 100,000,000 lakkaa'amu uummata keenya warra kaan amansiifne, warra biyya keessa, warra biyya alaa, warra Guraagee, warra saba alaa amansiifne, uummata keenya bira dhaabbachuu qabdu jennee uummata keenya bira dhaabbannee amma dandeenyu uummata keenya bira dhaabbachiifne. Isuma kana jedhu kun ergaa biraa qabu, yaada biraa qabu, ammoo akraarummaa jira, ammoo ashabbaarummaa jira babal'isuuf jechuu kisii qaata jalqaban jechuudha. Gaafa ammoo nu waa'ee jaraa kaafnu, isa attummaa jaraa gizee kaafnu, shiftummaa jaraa gizee kaafnu, ammas immoo maali nu kasasu jedhu kun waan sirri uffatanii kaasaniiru jedhu. Nu wanti nu dhoffanne hin jiru, wanti nu ifatti deemna, haqiin uummata kana haa deebi'u. Amantiidhaan isaa miidhamu uummanni keenya. Gara biraatti isaa miidhamu kan miidhamaa erga uummata keenya ta'e, miidhaan kan amantiis haa ta'u, kan siyaasaas haa ta'u, uummata keenya irraa ka'uu qaba. Uummanni keenya osoo hin miidhamin, muslimni, kiristaannis, waaqeffataanis, pheenxeenis amantii isaa dachee Oromiyaattis haa ta'u, dachee Itoophiyaas haa ta'u, namni tokko nama tokko osoo hin miidhin, namni tokko nama tokko osoo hin dararin, hundinuu haqaan amantii isaa gaggeeffachuu qaba. Qabsoon keenya kanaaf qabsaa'aa jirra. Uummata keenya nu hubadhaa jechuu barbaadeeti kanumatti gabaasuu barbaada gara kootiin. Majlisaa keessan jirru suuraa kennaan akkaawuntii banatee kan inni deemu san ammuma dhagahaa jirayyuu, ani Ustaaz Raayyaa nu booda dhufe, anaaf Ustaaz Jamaal dura dhufne, Ustaaz Haydar itti aanee dhufe, jarallee hin argine. Osoo argine iyyuu garii jaraa qaamaan illee hin beeknu, keessa hin qabnu, ammuma nutti himaa jiranii hin beeknu. Suuraa kenna waliin maxxansee waliin laaqee akkaawuntii banatee zakaa naa fidaa ka jedhu, zakaa dhiisii ka duraan nyaattee nu deebisii jedhaa jirra nu keessa. Hajjaaj ibn Yuusuf gaaf tokko beektaa laga bu'ee jedhe. Hajjaaj ibn Yuusuf osoo bishaaniin daakajuu bishaaniin lixee bishaan keessa dhabamnaan, nama ummatuma Muhammadiyyee tokko karaa deemu qabee baase keessa. Jennaan waan feete waan hin si godhu himadhuu jee. Ati ni maaliin waa sitti himadhaa jee, ni maalii ati si himadha jennaan, ani Hajjaaj ibn Yuusufii jee. Laal ammaan si himadha jeen, duraan himachuun kaane isumaan na baasee nama tokkollee bira hin dubbatanii. Assalamu alaikum.